Dambi gaaddisa koo dambi dolloo biyya koo jedhanii sirbu. Dambi biyya jaalalaati abbo dhugu. Biyya jaalalaa dambiin biyya jaalalaa. Biyya meeqa deemnee garreerra biyyi meeqa akkas nama gooti garuu dambiin biyya jaalalaati. Ay jireenya katamaa. Haroo manni katamaa akka babbareedu. Garuu qullaa deemu nama jibbisiisan immoo. Babbareedu garuu qullaa deemu. Saffuu cabsu. Biyya keenya yeroo turre dubbii jechuudha. Qamisii gad duroofatti asii garuu akka dhiiraa sirreeffattee deemti. Saffuu dhagaa waan godhuree barawooti uummata katamaa nama dhibdu garuu. Burraaqa. Oye, amma darga dhufte maal hojjechaa jirta? Maal hojjennaa beentee nagaa kun beerka maranne ta'e nagaa kun jireenya magaalaa kana teenya ilaalaa irra. Ay, peesaaleen kee kunis sirkaa lafa buumiti siin. Maalumaaf iyyuu amma hojii bareedaa tokko siif argee. Hojii akkaminaa agartee hojichi maalodha? Ani omaan qabu jettaa, arrakkadheen jira jettaa, karaarran jiraadha jettaa, sana booddee ani immoo liiviratti si dabarsaa nama baay'ee si gargaaraa sooressa taata. Dhugaamoo? Intaasa mura koon qabu. Tolee dhaqeen kaameraa fidee dhufaan eegi. A few moments later. Kuno taa'eera. Peestaalii kee lafa kaa'e kaa? Peestaalii moo? Haa ta'us ammoo. Ulee keessa lafa kaa'e kaa? Ulee moo? Ulee koo lafan kaa'u. Lakkii uleen kun itti edda baatee beektu takka lafan kaa'u ulee koo. Jalqabuudhaaf 1, 2, 3 action. Akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadha. Qeen nagaadha. Maatiin nagaadha. Ani nagaa kooti. Har'a kan dhufee fi ani baadiyyaadhaan dhufee waan nyaadhu hin qabu, waan dhuguu hin qabu, firan qabu, abbaa faadhaan qabu. Kunoo baadiyyaa dhufee karaa irratti hin galee jiraadha. Karaarran bulaa. Waanuma argadhe nyaadha. Kanaaf iyyuu akkasii na gargaartan hin barbaade adiraa keessa waanuma qabdee na gargaara. Oromoo walii gargaaruu beekamtii ree na gargaara adiraa keessanii. Garuu immoo jechuudha. Sobillee gadeedha. Qaba birrii abbeen koo birrii qabu. Harmeen koo birrii qabu. Abbaa qaba haadhas qaba. Gurbaa kanatu laasuma waraabaa jiru kanatu hojii si argee dhuftee raattee miidiyaa irratti liiviyaa softaa achiin booddee namni si gargaara. Namni birrii guddaa si kenna naan jennaan dhufe malee an birrii qaba dhugaa abbeen koo birrii qabu dhugaa harmeen koo birrii qabu na gargaaraa gaa waan fedheef na gargaara. Harmee kootiin bilbila. Hello harmee. Nagaa keetii? Jira kunoo. Galaan jiraa? Eeyyee mu xiyyaara qabadheera. Eeyyee. Tole amma si bira ga'a. Tole harmee kun an jiraadhu. Tole. Amma haadha ofii maattu namaa ga'a. Mee warroonni haadha qabdan koomenti jalatti harmee koo naa jiraadha jedhaatii barreessaa. Harmee koo caba koof tola cabdee halkaniif guyyaa fiigdee dhaba koof golaa dhabdee yaada koo guutuuf dhiigdee firaaf ollaan jibbamtee anaaf jechi si dhaanee hirruu koo guutuuf daartee qoraattiin si waraanee fafa koolii nammattee yaashee cittee nattaftee caba koo naaf dhidhiibuuf kan naaf dhaqqabdu daftee. Hello harmee. Wanti muraan fadheen. Gartuu yaadni illee sun sammuun sirriim ta'anii. Maalin beekan hin sirbadhaan afuma isaatii. Eeyyee gaafa sagalee muuziqaa fadha ga'uun sirbadhaan xiyyaarichi. Al tokko tokko gaafa ka'ee deemuuf ka'u hin sirbadhaan. Eeyyee. Garuu dhiisa sirbu. Takka dukkaa sirbinaan iyyuu sirbes. Tole. Waammoon ta'u yaaddeen ati tole. Homaan ta'u yaaddeen. Tole. Meti yaran sirbi katanya si lalla.
achas kottaame. Daddafa deemaa kaamaal. Giddu kana mabadda ni jirtu maatatanii. Spinal cord koo na cabee. Amma kanaaf hoore. Jiraachuudhaaf sababa hin qabu. An maaliif hin jiraadha? Addunyaa kana jiraachuun koo bu'aa hin qabu. Osoo hin beeku wayya. Osoo lubbuu koo balleessee wayya. Isaa garuu jiraachuun tigatanii biyya keenyaaf bu'aadha. Ani jiraachuun koo bu'aa tokko hin qabu. Garuu maaliif akkas jettanii? Ati koofis bu'aa hin qabu. Ijoollee koof bu'aa hin qabu. Haadha manaa koof bu'aa hin qabu. Isaa garuu waan kana. Sun lubbuu koo balleessee wayya. Baay'ee nama gaddisiistu dhugaa. Tole garuu gaaffii tokko sin gaafadhu. Har'a na dabbaraa jira. Har'a hojii hojjechuu hin danda'u. Erga akkas ta'e ofii keessanii na gaafadhaa kaa. Mana nyaataa wayii galtanii mana nyaataa keessatti namni wayii tokko nyaata nyaachaa jiru hudhame simbiratti calleessanii ilaaltu maal gootu meesti. Morma isaan dhee ajjeesa. Shawaagiza suuraa kana ilaalime. Maraata niqiluudha moo wantee kun? Niqilu maali tigira deebii ilaali. Jallisuma keenya sana akkaltaan. Isumaam. Basmaam quddus basmaam. Amma bartee takaa. Maal tuqsiisa naantee mucaa? Irkoo kan agartee ta'i. Dhugumaa baalchaa saafoo hirkoo. Gamtaa akkas godhe hojii gamtaatiin. Ilaali isin immoo waan inni si godhe meetii wajjin. Dhugumaa baalchaa saafoo hirkoo. Kana qofaasee ta'e ilaali kana mul'aa tiyyaa wajjin waan inni fakkaatu. Amma hirkoodhaaf tiyyaa gargar baasuun qabu. Tiyyaa ilaali ilaa hojii hirkoo waan inni fakkaatu meetii wajjin akka inni bareedu. Maaliif lubbuu kootu qabataa hirkoo sin gaddisiisan? Sin gaddisiisan hirkoo. Innis ta'u kan keessanis kunuutti ilaalamee iyyuu wajjin. Dhaloota qalbii hin qabne, dhaloota du'a, dhaloota eenyummaa hin qabne, dhaloota ofiisaan of hin siman. Hirkoo kun hundumti isaayyuu soba hojii gamtaati kun hundumti isaayyuu kanaaf gamtaa akka hin dhimne. Wala garrani waan tokko rakkina addeen as keessa teessee muraa kee murmuraa oolta addanaati. Jedhaa kaabbaan tokko warra kutaa. Yeroo injifatamuu siifatamu. Yeroo kufaatii gaarii siifatamu. Wala garrani. Guys. Gamtaa baga nagaan gara interview keenyaatti nagaan dhufte. Gamtaa elektirikisi qabee. Gamtaa beekaan deeman. Tiger. Bai. Tiger. Instructor gamtaa takka bayanaan jedhe taayinaan jedhe maaliifi? Bari kutus ya balleessuti. Kutus badiyan. Mana digdi mana kana keessa. Mee inni ta'uu fi keessanii garuu nagaadhaa isin. Nagaa miti isin. Dhukkubsataa dhaaree isin. Instructor mee an nama akkamiiti? Jedhayu salphoodha salphaadhu. Hirkoo jaalalanna qabeem. Amma dulluba jala jaalalli na qabe naan jettu. Eeyyee kaa garuu hirkoo waan keenaan baay'ee na ajaa'ibamu. Anayyuu na ajaa'iba waa'ee koo. Tiyyaan jaalala akkamisiif qabdime? Jaalalli tiyyaan naaf qabdu isa dhugaan jedhan. Tiyyaanii anaaf jettee dhiira meeqa akka dhiifte beektuusi. Maal kee jaallatti mee tiyyaan? Areeda koo baay'ee jaallatti tiyyaan. Areeda kee murattuu reeti. Yoon qixxa kana muradhe qixxa kana isa mana rifeensaa muru kan xiyyaatti dhiisi kan xiyyaatti dhiisi kan xiyyaatti dhiisi hin jedhan. Hirkoo mee an nama akkamiiti? An nama hama akka keessanii argeen beeku. Mee dhuma irratti dhaabsite qabdu maaloo dhammoo? Kabajanii asitti na waamtanii isa natti haasoftanis gammadeeni. Hammeenyuma keessanii isin keessatti arginu. Rifatuu nan maka. Kiu jechuu nan maka. Wara jaalle. Hey, wara jaalle. Nagaamu. Nabusi iddoo kanatti hambuu barbaade. Iddoo kanatti hambuu barbaade shufariidhaan nabusi jedhiin. Maal jechuu keeti iddoo kanatti hambuu barbaade nabusi. Dhugaa baay'ee qosta baay'ee dandeessa jabaadhu. Maalin qosaa jira amma isa geenyeerraa. Amma tilmaamaan gara naqamte kana geenyeerra. Akkasana nabusi kana naqamtee hambuu barbaade. Nagaa miti ati waan sammuun kee sirriidhaa garuu. Nagaadha maanneeti sammuun kee sirriidhaa adaadaa koo bukkee nagaa jira naqamtee takkatti nabuusin barbaade naqamteetti nabuusi.
Adaadhaa koo bukkeen naqaa jira kaa. Obboleesso konkolaataa sitti fakkaataa xiyyaarri Finfinnee keessaa boolee malee hin bu'u. Tole? Wayyoo achii manyu bukkeen naqara adaadhaan koo naqamtee tafte. Imala gaarii.